Atitti tarraa gara siyaasaatitti yoo tarre har'a hafuura baafatteerti bilchiginnaan. Maaliif beektanii guyyaa guutuu sa'aatii haga ammaa kanatti Piroofeesar laayivii dhufuu dhabuun bilchiginnaaf gammachuu guddaadhaa mitiire? Hin danda'amu waan akkasii. Maaliif yoo jettan isin osoo isin hin aarsine rafnee hin bullu. Kanaafi isin dhiyaannee jirra Piroofeesarri. Oduu adda addaa isin qabannee dhufnee jirra. Amma ammoo oduun maasaraa keessaa miliixee nageettee jira. Qondaala mootummaa qabna bar maasaraa keessaa nama qabna bar maasaraa mootummaa keessatti nama bitannee qabna nu. Oduu araat kiilorraa miliixee dhufte jira. Akkuma isin argitan ka addunyaan Abiy kokkee qabdee jirti. Dippiloomaatiin isaa bishaan dhugaa jira. IMF ka jedhamu baankii addunyaa jechuudha. Baankiin addunyaallee rakkoo Itoophiyaa keessa jirtu akka kaleessa isin dhageeffattan sanitti. Guyyoo abbaa jirmaa wariyoo dhukkee itti kaasee isinitti himee ture. Akkasuma Abrahaam Birruufaa caaltuunfaa dhukkee itti kaasanii waan jiru isinitti himan. Kana caala irra deebinee isinitti himnu. Ijoolleen bilchiginnaa. Nam tokko tokko miskiina rabbiiti. Wallaahi garaan ayyaattan. Baalii fi beektani. Wayita isin kaabuttaa jala deemtanii sheeri gootan. Bara kaabuttaan ingiliffan danda'u jaran. Bannee isin salphattan. Kaabuttaa mutsafaa jala deemtanii sheeri godhina. Dhugaa rabbii isinitti himan. Mutsafaa fi kaabuttaan ingiliffa barreessuu dhiisii jecha takka dubbisuu hin danda'an. Jecha takka. Waan jarri dubbatan jala deemtee sheeri gootii fi beektani. Ijoolleen bilchiginnaa miskiinantu. Noo. Jarri suni dhugaa isinitti maka buttaa waggaa meeqa Ameerikaa keessa jiraate. Ingiliffa samii seenee dachii seenee quban qabu. Jecha takka hin beeku. Ina dhaqaalaa lamaan inni jedhe Antoonii Bilinkeen jedhee barreeffama fuula tokko ga'u barreesse. Ofiiwwan inni barreesse san keessa dhugaan takka hin jirtu. Afaan Ingiliffa hin beeku. Rakkoon bara amma ijoolleen bilchiginnaa miidhamuu deemtan gara ogummaa sammuutii illee barumsan qabdan girrisaa wadaddaruu deemtan. Ingiliffi hin jiru afaan kamuu hin jiru. Wanni isin beeytan Amaariffi harreen deebisoomu. Amma nu addunyaa waliin dorgomaa jirra warra. Yaa uummata bilchiginnaa kana miskiina wallaahi lasii. Nuti addunyaa waliin dorgomuu jirra warra. Addunyaa beektu addunyaa alam yoo beektan afaan Arabiffaa yoo beektan alama waliin dorgomuu jirra. Isin Amaariffa keessan Finfinnee keessatti ittiin danda'anuu hin dandeessu. Finfinnee keessatti isin fayyada Amaariffa. Laakiin ammoo Amaariffi qilleensarra ol baanaan feesbuukarra ol baanaan. Saantimii takkan ga'u kiiloon kaasu dhugaa isinitti himaa miizaana lamaan kaasu maaliifi afaan Oromootii yoo barreessite har'a afaan Oromoo amma afaan addunyaa wadaddaruu deemaa jira maaliifi beeksifnee jirra ka ol fuunee afaan Oromoo kana addunyaa biraan geennee jirra amma addunyaan afaan Oromoo kana barachuudhaaf tattaafataa jirti malee Amaariffa dagatte amma wanni isiniin jechuu barbaadu ijoolleen bilchiginnaa Mustafaa jaarraa yoo inni waa sheer godhe Ingiliffa wallaahi jalaan sheer godhina dhugaa rabbii isinitti himaa Mustafaa waa takkan beeku kaabuttaallee ani bari isiniin sobu. Isin garaana nyaattan dhugaa rabbiiti miskiina waan isin hin jedhu kanaafi isin akkamitti kaabuttaan maqaa ofii barreessuu hin danda'u ingiliffa eessaa fuudhaa kaabuttaa jala deemtanii ishee ergootan garaana nyaattanii bar Antooniin Bilinkeen akka jedhe waan isinraa barbaannu kanuma dubbiin sirraa ija maal jedhe Antooniin Bilinkeen inumaayyuu xiiqii keessa seensisaa jiru ayyuu mootummaan Itoophiyaa xiiqii keessa galchee Ameerikaa xiiqii wal qabuudhaaf deemaa jiran hin da'u maaliif yoo jettan. Waan Ameerikaan jettuun kana Itoophiyaan dhiqqoo isii akka nama lumee qabu mormuuf taatii mire hin beektanii ambaasaaddar diinaa muftii waan inni jedhee yoo dhageeffattan. Nuti waan bilchiginnaan jettu bar dhugaa isinitti himna. Akka ijoollee bilchiginnaa kijibaan biyya bulchuu barbaadan anamma dhuguma isinitti hima. Haquma isinii malaal kaabuttaan ingiliffa hin danda'u. Waan mootummaan Ameerikaa barreesse. Waan qondaalli ambaasaaddarri biyya Awurooppaa poostii godhe. Yoo kaabuttaan jala dhaqee poostii isinii godhe wallaahi jalaa poostii hin godhina. Wanne takka hin beeku mucaan jarana ingiliffa takka gaafadhaa kaabuttatti dawwala. Mee barreessaatiin ingiliffa barreessaa itti erga naa hiiki jedhamme wallaa hin beeku dhugaan seetaniisi waa takka hin beeku Mustafaan. Amaariffa hin beeku ingiliffa hin beeku dheengadde akka ittiin waliin rakkate nagarre gaafa Ameerikaa keessatti. Mustafaan la kolfisiise dheengadde Amaariffa haasa'aa jedhe. Amaariffa haasaa jedhee Amaariffumaayyuu akka warrumaa Amaariffa haasa'uyyuu jibbisiise. Amaariffa haasaa jedhee Amaariffa nu rakkisee gaafa dheengadda ijoolleen Amaaraa Waashingiteen DC itti hiriira baate san Mustafaan Amaariffa dubbadha jedhee bakka akkuma Amaariffa namni hin dubbanne nu salachaasi. Afaan hin taane kana dubbatee badabboo. Maali akkatti miseenjarii xilxil nu godhu jala. Kanaafi nama baratti isin barbaachisa. Jalqaba baradhaa jiran. Nu wadaddaruuf baradhaa. Akka albaala ol kaatanii poosii godhina. Amma waan jechuu barbaannu. Dubbiin jabaatte amma jiran
Abiyyiin Ahmad rakkoo keessa galee jira. Oduu dhamma maasaraa mootummaa keessaa miliixee na geette. Oduu dhammuma na bira geette. Bar qondaala achii qabnaa nu jiran. Akkanalliifitti baanee iyyina. Namatu jira maasaraa mootummaa keessa. Akkuma suyyum tashoomee maasaraa keessa dubbiin gaafa Abiyyii ajjechaa Abiyyii irratti yaalame bira geette. Dubbiin nallee na bira geette. Maasaraa keessaa qabna. Sa'atii itti na barraa'ee jira yoo barbaaddan sa'atii waliin isinii maxxansuu danda'a jechuudha. Suyyum tashoomaa qofaa miti bar namni biyya san keessatti basaasuu maasaraa mootummaa keessaa qabu. Nuti hundi hin qabna jechuudha. Maasaraa mootummaa keessaa namni waa dhabeen jiru. Yoo isin warra bilchiginnaa taatan malee nuti uummanni hundi hin qaba. Kadiiroon hin qaba, caffeen hin qaba, falmataan hin qaba, sa'aad Yusuf hin qaba. Hundi isaanii hin qaban aktiivistoonni Oromoo namni dhabeen jiru maasaraa keessa. Dhugaa isiniif himaa. Hundi keessanuu itti siqaa nama maamila baafadha. Namni martuu maamila qabna nuti. Suyyum tashoomaa qofaa miti. Amma dullee bara akkasitti deemaa jirra. Maaliif akkasi kaa dubbii? Wanti jiru maali? Dubbiin maasaraa mootummaa keessaa miliixee nu geette maali? Abiyyiin amma kanan beektanii mire. Gaafa jalqabaa amma dubbii akkasiisan jammare ammallee. Waan kana dhageeffadhaa bee sirriitti. Sheer godhaa bilchiginnaa biraan gaya. Ijoollee bilchiginnaa biraan gaya sammuun ii ta'u. Mataan jaraa ii ta'uu biraan na gaya. Maan jedhe dhageettanii Abiyyiin? Kanaan dura Suudaanii gaafa lafa Amhaaraa kennuuf lafa naannoo Amhaaraa gaafa kennuuf daangaa naa eegaa jedhee kenneef beektanii. Daangaa nuu eegaa jedhee kenneef. Suudaaniin amma kiiloomeetira meeqa? Kiiloomeetira 50 dachii Itoophiyaa keessa bara. Taayisiitii miti. Taayisii deeffattee alfa shaqaa maalii jan kana irraa qottee akkana dhaboo midhaan kana ol galchaa jirti akkatti la. Akkana ol galchaa jirti. Oomisha akkana manatti ol galchuu jirti la. Suudaaniin yaa rabbii hiyya. Amma maaltu ta'e? Akkuma isin argitan sanitti uummata Amhaaraa matammaa keessaa yaasanii ari'anii matammaa keessatti amma barumsa jammaran amma mana barumsaa bananii waajjira mara fudhattee leenjii jammaran amma baruma. Bilaakboordii nagarree maa isinii poostii goone bar biyya san fudhatanii amma barsiisuu jammaran Suudaaniidha bar Suudaanii fudhate bar matammaa amma warri gara Suudaanii kartuum hin deemtan matammaan beektanii mi ujoollee bilchiginnaa biraan gaa'e mataan jalaa ta'ee haawuluu eedal bobbokokee isinitti himna bar dhugirrisaadha isinitti himna dhageeffadha. Suudaaniin fudhatte kana gaafa sana eenyutu godhe Abiyyiitu godhe maa jeen daangaa naa eegaa jeeni itti eemate daangaan irraa eegan eenyu beektanii akka juntaa sigibgib juntaan akka miliqeetiin Suudaaniin seenne nu eegaa jedhanii jechuu Abdul Fattaa Al-Burhaan Finfinnee geessanii Adaamaa keessa fidanii asiin Matakkal Beenishaangul Gumuz geessanii badhaasa gaasheena lolaa waraanaa kana itti kennanii daangaa nu eegi jedhanii Abiyyiin amma jarriyoo daangaa biti yoo barbaadan sirka. Iskittaa Amhaaraa kana banatee abbaa kiyya Suudaaniin kun akka duwwaa dhiqitutti iskittaa Amhaariffaa kana dhaya. Amma guutumaa fudhatan amma dachii fudhatanii achiin sun badde. Gaafa kaanii asiin ammoo gara Shaabiyaa kanaan leenne affeerraa godhee fi beektanii Abiyyiin siyaasiin lafatee sii deebisaa baadimmee maalii shiraaroon fudhattaa kootti jedheeniit. Amma siyaasiin leen aboonarraa bahee hin bahu jedhe. Amma dubbiin wal dhahe. Amma Abiyyiin maal jechaa jiraa? Dubbiin Abiyyii tuni jedhana. Waan nama ajaa'ibu Abiyyiin nama ajaa'ibaa wayiiti. Namichi nama ajaa'ibaati. Namichi dhugaa rabbii dubbachuudhaaf nama ajaa'ibaa wayiiti. Maaliif yoo jettan Isiyaas Afoorqii isatu affeerraa godhee fi seensise. Tigraay keessa jechuudha. Suudaanii isatu affeerraa godhee fi dachiise Amhaaraa keessa galche. Har'a ammoo Ameerikaaf Awurooppaa affeerraa godhaa jira. Oduun amma maasaraa qixxiin jettee gurrumanna lixxa. Injira kaa qondaala achi jira waan ta'eef isinitti himnee jirra bar. Bilchiginnaan. Dubbiin jara bakka waata akkasiniin jira. Wayita jarri maasaraa mootummaa keessatti haasa'anii geessan nu bira geette. Qaata nu biraan baate. Oduun cululuutu. Maasaraa mootummaa keessatti yookaan Adaamarratti yookaan magaala mafedhan irratti wayita isaan haasa'aa geessan nu bira geette dubbiin. Amma oduu akkamiitti dhufe Abiyyiin Ahmad amma waan akkanaa jammare amma waan inni jammare maali beektu? Amma birriin irraa dhaabate wanni marti rakkoo ta'e argee jira. Ameerikaan ka kanaan dura Tiraampiin nutu nurraa kuffise namni Itoophiyaa tuqee milkaa'u Tiraampii bakka Itoophiyaa tuinaan salphate Tiraappii waan Itoophiyaa waa jedheef kufe Tiraappii shaarame jedhaa turan. Amma kunoo namichi dhufeet diktaatara ta'uu keessi beeynaa dhaabbadhu jeeni Abiyyii dura dhaabate Joo Baayden jechuudha. Kallattiidhaan itti seenanii waraana liyyuu hayli Amhaaraa milishaa baasi. Tigraay keessa hin baaftamoo hin baaftu. Kaja dhugaafii dhiyeessaniif. Akkasuma waraana Shaabiyaa hin baaftamoo hin baaftu. Amma Abiyyiin akka oduun galgala kana nagahee himutti maasaraa mootummaa keessatti amma wanni deemaa jiru dubbii jajjabdu.
dubbi jajjabdu abiyyiin fa amma dubbiin fa allaa dhufee jira amma abiyyiin qaata suudaanii affeeraa namicha ajaa'ibaati bara qaata suudaanii affeeraa qaata asii waraana shaabiyaa itoophiyaatti affeeraa amma awurooppaa uniyeenii fi gamta awurooppaan beekumi awurooppaa uniyeen isa jettaniin kana akkuma awurooppaatitti jechuun gamta awurooppaa kana walumatti qabee asiin ameerikaa qabatee affeerraa godhaafii jira argitanii dubbiin jabaattee bara dubbiin qaata jabaatte dhugaa isinitti himaan yeroo gabaabduu keessatti gurra micciiruudhaaf deeman gurra isa inni filannoodha jee filannoodhaaf walii gafii kanu waan akkasii irraanfanneerra waa'ee filannoo irraanfanne waan Itoophiyaa kana irraanfanne nuti addunyaa waan Abiyyi gootu qofa laalaa jirra nuti amma dubbiin nu bira tarii baram amma jala nabar dhugaa isinitti himaan dubbiin amma humna keennaa ol ta'ee jira humna Abiyyiitiillee ol ta'ee jira akka dubbachuudhaaf maaltu jira amma. Amma sa'aatii kanatti namni Abiyyi waliin haasa'u Ameerikaadha. Sa'aatii kanatti namni Abiyyi waliin dubbatu gamtaa Awurooppaati. Sa'aatii kanatti namni Abiyyi waliin haasa'u baankii idil addunyaati. EMF isa jedhamu kana. EMF jechuun baankii addunyaa jechuudha. Shuuf! Kana jechuun bara magirrisaan kun oofee maanoo situu isiisa bara. Maan jedhaa beektanii namichatu harree hatee oofee harree tana oofte abba fiddaa jedheen. Gatiin itti diqqaatee namni martuu irraa bitatuu didaa beektan ima bitatuu didaa irrumaa bituu didaa ooftee harree tan abba fidda yeen kun amma bakkaan geennee jirranu amma booda nu ilaallatu dhimmi Itoophiyaa dhimmi Tigraay dhimmi Oromoo dhimmi Amaaraa dhimmi Tigree dhimmi Walaayitaa dhimmi Sidaamaa dhimmi Beheera sabii isin jettanii suni addunyaa laallatama maaliif nuti wayita kaleessa gadi baanee. Abiyyi must go jennee gara duula tiwiitariitiin gara feesbuukaatiin hiriira ba'uudhaan mootummoota addunyaatitti iyyaa turre san sababa malee miti. Har'a birriin Itoophiyaa irraa cech kokkeen goyde. Baankiin Itoophiyaa akka birriin kiisii hin jirre amanee jira. Isinii galee har'a mee waa dhageeffadha ampuulii takkatti irratti birrii meeqa gaafataa irra mootummaan Itoophiyaa ifaa jechuu. Wanni marti qaala'ee bara ummanni amma gara fuula duraatitti ifaa kana waan itti kafalutu dhabee akkuma jiru hin gadi ba'ee Abiyyi irra garagaluudhaaf ta'a. Kunis addatti rakkoo biraati. Mee ilaali qaala'iinsa meeshaa irraa kaka'e qaala'iinsa maabiraatii takkatti ifaa irratti birrii meeqatu akka dabale isin marti bilbilaa biyya hubadha. Kuni maal agarsiisa? Ummanni biyya keessaa jaalatee osoo hin taane dirqama gadi ba'ee Abiyyi nyaachuu deema jechuudha. Ilaali bee. Dirqama gadi ba'anii. Abiyyi nyaachuudhaaf deemaa jira. Kana kadala gamaa inni mataa isaati. Qarqaarsi addunyaa si barbaachisa jennaan nan barbaachisu. Ani qamadii facaafadhee jira. Ani garbuu facaafadhee jira. Qamadii jedhee fotoma poostii godha. Sa'aatii takka ture qamadii poostii godha. Sa'aatii lama ture qamadii poostii godha. Qamadiin haga ifaajjee qamadiin sun ga'ee birrii deebistutti birrii si barbaachisa obboleessa kiyya. Yooma qamadii illee si tole. Yooma qamadii illee fotoo kaasuun sitti tole. Haga qamadiin suni ga'ee bilchaatee goysitee haamaa geettutti addunyaa qarqaarsi addunyaa si barbaachisa. Si galee ati har'a hojjettoota meeqa qabda mindaa meeqa qabda waraana meeqa qabda waraana kana mara mindaa mindeessita asii waraanni shaabiyaa sirraa mindaa nyaata kan duraan sirraa nyaataa ture jaalattee osoo hin taane dirqama kafaltaaf. Kuni marti rakkoo amma dubbiin anaa olis taatee Abiyyi olis taatee jirti dubbiin amma. Dubbiin amma nu mara bira taree jira. Warri amma akkanumaan girrisaa nuun jettan osoo kiyya amma nu arrabsuu dhiistanii Ameerikaa Awurooppaa osoo arrabsitanii gaarii ture. Proofeesara irraa gadi bu'aam. Proofeesara wanni arrabsitaniif hin jiru. Yoo dandeessan Ameerikaa arrabsa. Yoo dandeessan Awurooppaa arrabsa. Maaliif nuti oofne bakka barbaannuun isin geenne achumatti isin dhiifne. Kana booda namni isin waliin haasa'u warra mallaqa isin kennee akka isin nama ajjeeftan isin godhe. Warra birrii irraa guurtanii ittiin nama ajjeeftan jara kana amma oduun miliixee dhufte isinitti himna. Garuu dubbiin dhuguu malatti fakkaattee akka qondaalli kiyya naa himetti akka qondaalli kiyya araat kiiloo irraa natti himetti Abiyyiin Ahmad waraana shaabiyaa liyyuu hayli amaaraa baasuu hin dandeenye. Tigraay keessaa jechuudha. Tigraay keessaa baasuu hin dandeenye. Waraanni shaabiyaallee ba'uu didee jira. Kanaan wal qabsiisuudhaan Awurooppaaf Ameerikaadhaa
affera godajira odu jettun nabira gaye wan kaname ambassadora lama qaba qondala sadi qaba biya kesa qondalo ta sadi qaba qondalo ta sadin kesa qondali lama dubbi wal fakkata natti mari me inni sadafan kun yo wal fakkese dubbin kun dugata udanda amma tammo odu nubira gaye Europa of American senanitinin akka warana shabiyati fili yuhayli amara tarkanti rafuda tankajeru aferra godafi jirabi injechuda Abiy ni magodalle namichi rabbi abarebu namichi danda amumiti kudi dugara bititi wanni ni dalagu kuni wanna galu biti kondarli ki akkana timetti kana fakkata kanafu yu dubbin jabatte jirti yo wanni kun dugata te liyuhayli amara warana shabiya achiboda maltu dufa yo duguma shabiyan biyasan sente yo duguma warana Europa fi America na firamani akaseenani warana kanabasan Abiy wana kanagau kadala gutate koni dugara bititi amalle salbina birati kun amalle rakko birati kun addatille amma sarakko birati mali fi yojetan addunyani yo kaseentu tate Tigray kesa Waranu mashabia, waranu mwani baasten divtu kuni saddati furmata warbada. Sobata u me kondala kijerwa adababa. Kondala lamatu natime sadafa yo itidabale dubbin dugar. Isinile me kuratla. Kondalo takeza nitiri atanira kuratla me dubbin kun dubbi jabdu. Duga isinifima. Wani kuni wanjabdu. Amerikan anit jarakana aferra ngonevi. Humna jarakana itimbasu nkabu. Abiji toka selebar. Amma odu amma saakana nabira gaye barijaran. Humna Tigray in kesa warana shabiya timbasun qabu humna li yuhayli amara timbasun qabu kanafu nabirmadda Europa nabirmadda America nabirmadda Anthony Blinken wali dubbate jira odun kana fakkati dubbin dubbi jajjabdu deema jira ani wannu mani sinin jira jirufu kana baram dubbi na manubira tarte jira duga sinifima warri amma kan wan filanno da vetani oli gaggulu fartan filanno wayitu njuru filannon injuru filannon filannon bala caala fidayu bala kana caalu dufa filannon ratti bala kana caalu fidu deema filannon akkamitta asila filannon mali tujir filannon akkami godam enu walin filannon geggefa ha ize ma fabiyi waltate filannon geggesu indanna sanumattu yu filannon addunyanis bekamtin kennituf Abiyi birattis bekamtin qabu ummata biyya Ethiopia san birattis bekamtin qabu filannon finfinne qofarratti geggefamu filannon jedamu filannon biyya tokko e gajedame Tigray raggodamu qaba walla garratti godamu qaba arra walla garra filanno godun dandeessan filanno ichun bar kabiye tokko akka kaleessa wayyane filanno soba gootesan ittu biyya mararratti saati wal fakkatatti filanno goote moyadde yo jette kijibde furmata qaba sunuyu Abiy na masan godun danda indandau e sabba saati fuude Tigray keessa filanno godu danda akkamitti Esa sabbaa fi saati fuudhee walla garratti filannoo godhuu danda'a. Filannoon geggeessuu finni deemu finfinnee qofarratti. Filannoo finfinnee qofaa maal gooti paartileen siyaasaa. An dhugaa isiniif hima bara. An akka kiyyatti filannoo kanaan duratti nagaa buusutu barbaachisa. Tasgabbiitu barbaachisa. Abiyyiin itti hafufu haa dhiisu. Nageen ni yoobu'e qofa filannoon ka geggeeffamu. Oluma ka'ee har'a Abiyyiin filannoodha yoo jedhe Itoophiyaa bulchuu hin danda'u. Finfinnee bulchuudha yoo ta'e malee. Maaliifi? Eddo in irratti filatamee fi ummata isa filatutu ummata finfinnee qofa. Ummanni biraan filanne wallaggan filatu, ummanni Tigray hin filatu, Beenishaangul Gumuz hin filatu. Eddo lolli jiru kana keessatti filannoon hin ta'u. Hin geggeeffamu. Kanaafu Abiyyiin mootummaa Itoophiyaatiif hin jedhee biyya san bulchuu hin danda'u jechuudha. Isinii galee? Kanaafi akka mootummaa biyya tokkootitti aga waggaa takka haa bulchu, lama haa bulchu, sadi haa bulchu, afur haa bulchu. Itti fufee bulchuudhaaf Abiyyi Ahmad maal isa barbaachisa? Akka biyya san walii galaatitti filannoo godhuu barbaachisa. Tigraay irratti godhuu qaba. Oromiyaa iddoo mararra godhuu qaba. Naannoo Amhaaraati irratti godhamuu qaba. Hunda isaa ummata Itoophiyaa jedhamu kana bakka takkatti geggeeffamee achi booda korojoo hatee dhiiseen waan biraati. Korojoo hatuu fi hatuu dhabuun waan biraati. Bakka kun hin jirretti filannoo finfinnee qofarratti godhee ani mooyadhee jira. Ani piraayim ministerii Itoophiyaati jechuun nothing. Fudhatama hin qabu. Ana birattis, ummata Oromoo bal'aa birattis, addunyaa birattis, Abiyyi birattis, nama kaan birattis. Fudhatama hin qabu. Isinii galee? Kana dhugaan jirtu.
Fata jenne dhugaa zanaa jenne isinii haasofne laa. Ameerika faris jedhame. Doolaan Tiraamp Ameerikaan akkuma jedhan Abiyyii kokkee qabdee jirti kokkee. Antoonii Guutaris. Antoonii Bilinken jarri kun lamaan walii galanii Abiyyi akkana wali cuunfuudhaaf deemaa jira. Awwaa takkatti qofa barbaada ture kanaan dura. Ameerikaan qofti waa'ee Itoophiyaa keessa haaseentu jedhe. Amma dubbiin dhumate bakka. Biyyi feete Abiyyi wajji haa dhaabattu. Chaayinaan Abiyyi wajji haa dhaabattu. Ruusiyaan Abiyyi waliin haa dhaabattu. Bakkuma feetaniifi daabira dhaaba. Biyya feetan. Ameerikaan waan qabde galmaan geessi. Dhugaasiifi malaale. Abbaa feetanfi daabira dhaaba. Abbama feetan. Itti fufuu hin danda'u mootummaan kun yoo Ameerikaan waliin gali. Abadan. Isa namni muudama kenneefi achi kaayee Ameerikaa dabarra. Ijoolleen seenaa siyaasaa hin beekne kottaa Piroofeesar irraa baradha. Abiyyii namni muudee aangoo kenneef mootummaa Ameerikaati. Jaalattee jibbite dhugaan jiru kan. Hayile Maariyaam Dassaalenyi akka inni aangoo gadi dhiisu akka Itoophiyaan adaanamtu. Gahee olaanaa ka taphate siyaasa hayyoota teenna obbo Jawaar Mohaammad dabalatee qeerroof qarree dabalatee dippiloomaatii Ameerikaati. Hayile Maariyaam namni kokkee qabe mootummoota addunyaati Ameerikaa fa'a. Akkasitti gara aangootitti dhufe Abiyyiin Ahmad. Hin beekaa barinni. Kanaaf ofirra fincaa'u jira bar. Kanaafi huccuu isaa keessatti fincaa'u jira muummeen ministeeraa sa'aatii kanatti. Dubbi jabdu. Abbammaan fedhe isin hin jaa Abiyyii biraa dhaabatu. Wanna takka Ameerikaan maan qofti ijjannoo isiititti hafuuftu. Abadan abadan inuma hin teenne Abiyyiin achi. Tasumallee. Hin beektaan ka'a Ameerikaan barra. Afaan bichaan sitti hin dubbattu bara Ameerikaan. Ameerikaa jechuun osoo asiin karaa nagaatiin siinaa sooftu jala kanaan jaartii kee mallaqaan sitti bitti bara. Moni. Shuuf this is America. Dhugaa siifi maal. Ameerikaan osoo asiin nagaan si kadhattu jalaan birriin jaartii Abiyyii itti bitti zinnaashi. Kun Ameerikaa dhala. Isin karaa takka qofa yaaddaniis. Siyaasa addunyaa kana qawwee qofaan hin deeminaas. Dhugaa isinitti maal. Ameerikaan seenaa Ameerikaa keessatti yaadadhaa Saadam Huseeniin. Abiyyiin Saadam Huseeniin caalaa jabummatti. Saadam Huseen bar. Nama addunyaa tana guyyaa takkatti balleessa jedhee dhaadataa ture. Guyyaa takkatti Abiyyii isinarra miskiina rabbii nutti himtan kana dhiisi Saadam Huseen mootummaan Iraaq jechuudha. Addunyaa tana meeshaa guyyaa takkatti dhabamsiisu qaba jedhee agas guutuu uf jajee bar. San qofatti hin dhaabne biyyoota akka Itoophiyaa tana gala isinirra goranuun jee bar Saadam Huseen. Gala isinirra goranuun jee Ameerikaallee tuffatee biyya kamuuyyuu tuffatee Itoophiyaa tanniin gala irra gora jedhee assalaamu alaykum isiniin jee isin bira kutanuun jee. Nutuffachuu isaati jira. Ameerikaan nama sanuyyuu akka isin argitan san goote. Abiyyiin Ahmad ammoo isa hundi isaa xilaata isaati. Ameerikaa harkaa bahuu dhiisi wannummaan inni waliin taa'u jiru sa'aatii kanatti nama dabarsee xilaata isa kennu malee nama xilaata harkaa isa fuudhu wajjin hin jiru Abiyyiin. Kanamaa wallaaltan ijoolleen bilisiginna. Ameerikaan mormuun duratti eenyutu Abiyyii waliin jiraa laaluu qabdan? Isinii galee jedhama. Kallattii takka qofa laalina. Ameerikaan akka isin footoo xayyaaraa kan naqxanii xayyaaraa ka'i goote Ameerikaan asiin seente asiin lolte ittan saniin. Abiyyii aangoorraa kaasuu yoo barbaadde Ameerikaan hin kaafti. Matooba matoo kana isinii amanaan. Akkamitti kaafti hoo jettan warra har'a Abiyyii waliin jiru kana dammaqaa makonnoon kana faallaa Abiyyiitti garagalchuu dandeessi Ameerikaan. Daani'eel Kibriil faallaa Abiyyiitti hinde bara Ameerikaa jechuun eenyutu gadi fageenyaan Abiyyiitti dhiyaata. Kana qoratti bar jalqaba. Eenyutu gadi fageenyaan. Abiyyii Ahmaditti dhiyaanna qaba. Kana qoratti. Achi booda hoo namuma sirriitti Abiyyiitti dhiyaatu kana mallaqaan jala. Kanaan Abiyyiin achi booda nagaatti. Sini galee. Kanaan deemuu qabdan malee Ameerikaan mormuudhaaf waa baay'ee isin barbaachisa. Siyaasa beekuudha qabda. Birrii qabaachuudha qabda. Nama qabaachuudha qabda. Mallaqa qabaachuudha qabda. Mallaqa keessaayyuu gahaa addunyaan si waliin jiraachuudha qabdi. Dikkoo isii Ameerikaa ofirraa qolachuudha. Hin dandeessu tasumallee. Kanaafi taaggala Ameerikaa waliin taaggaltan kana bilchiginna. Lashima jira. Hin dandeessan waan ta'eef. Sini galee. Abiyyiin ammoo osoo hin beekamne nyaatamtaati. Dhugaa siifi maal. Ummanni Amaaraa har'a bitaa mirgaan si marsee akkamitti si dhabamsiifne jedhanii pilaanii si baasuu jiru bar. Mataa isaaniiti bar jarri kun. Gaafa Ameerikaan ani waan isin barbaaddan isinii godhaa jetteen uummata Amaaraati hin bar. Dhaalbe. Ani waan isin feetan isinii godhaa Itoophiyaa teessan takaleessa sii deebisa. Abiyyii qofan irraa dhabamsiisaa yoo Ameerikaan jetteen hin godhu uummanni Amaaraa kun. Halkan takka hin bulchan. Halkan takka. Dhugaa isiniif himaa. Halkan takkatti.
kana tu jira sistemi baye jira isin takatti ni simbeita mali beitu ujolle miltiginna qawwe qofa ni simbeita birri ra kutti addunya na biirra kana qofa beita no dubbi baye jira kanafi abiyin oso qalbi qabate tasgabbi dan wan american gafatte so gode warana shabiya base milisha amara base dubbi ni safayya dutana itti anse ho ummata hida hida hike hayyo to oromo ti tabata jiru gadiyase jara hida jiru kana to abiyi wa goda warra rese wali jiru chala ani bar dugadu badda warra harra abiyi walin tabate har karu kutu chala warra qalitti jiru kana to so gadi bay abiyi bu abus inni garu inde ku kan duga ajinitti ma inni wan itti mulatu takatti angona rafuda tani angona rafudu fde intijarri kun angona rafuda chufde intijarri kun in alatti ennu tuna fayyada mbe ko abiyi nahmad warraq alitti jiru kana tubu aisa qab warra isa wali jiru chala kanafi duga injirtu tana fala oso bufte mari wali gala arara buste arara biyo lessa takijiba oso ntani nama seran alahite kasababa to kon alahite yokani baqatta yokalubu ke dabu dafde nta carran ke kanuma duga sifi ma abiyi ahmadan oso nu livi sitrufu banela livi ma oso dufi anu mata roboti dubachu badde American sindif tu duga sifi ma European sindif to mabod si du matte jirti kanavuyu duga injirtu tan malifi kana sinin jira beitani inni arrafa Kenya wan American gafatte kana godu qab tokofa arara busu naga ya busu milisha amara ani kalole Tigray in angotti sini basu fi milafake sandebi su fi mi baya utu allake warana shabiyalle kuma gafa jalqaba jarsu ma dan kadate fi dembirri sani debsevi utu hidamtota oromo siyasa mana idati gure birata gadiya allake dumate kana boda akati demtu kanatti American abba fetan gafadda Abiy Ahmad angurra kasu barbanan I am sure in cast. Duga isinitti man. Ande ina wata koni sini galu qabu. Amma nuti abiyi no manu ngone beka. O manu ngone akka duve ango qabate. Oromo da mata kan ngone ni miide male. Sini gale oromo akuma jere sa wagga kuma ta kan gane nu caccabsa jira male. Nu bu'a ta kan umbufne. Garu manne amara. America kana fa yadamte jechu. Akka gutu man gututti maqamma abiyi jeru kusum bakkasan injire godu dandesi. Nde namichi bararra qilaada bicha marfame ira kuma irisan maqa oromo kanalle nu sumatae jechu matakatte jiru sani fu jechu kanafuyu dave ilman oromo hidatti gureike arara buse ango manamina maliya fa ugana diise formata isa barbaajisa ani dubbi nan jedu tan amma wanni bira wanni na sa ubarbaatu kanafi qaldi america walin of tan kanalla shi bajira innan de sa wante duga sintima wallahi billah wan bira yadina american ana kanu mara debe sirite america na biya ngor rakasu yo barba den kafti abba fete gafaddu abba ma fete gafaddu abba fete gafat dugasi fi ba ikafti de ikafti yechu tari in kafti shakki yun kabu wallahi dugasi nitima hin ka kadde jechu daf uji rabbi tisu garuni goti sure Shakita kasamu ke sankai shakita biyita kabiy american ke sente nagar gate takanjir tak fidiname biy american har ke sagal fatte bili sabate takatti nan yesame abadan tadi gamte male tayaram denjir uwa jini fima yoman fala barbatu turajira ta motuman ethiopia harakati godu hanaratti wayane masinittin fakkatin junta matigra inseina kakallatti marani fatti damsitani kallatti marana kamishan insenef karati cuftani achin shabiya asi warana milisha amara asi warana ethiopia tin tumtan no akasiti yaduni simin barbaachisu bay istani yadu simin barbaachisa waye addunya kana akka kallali tilalu sin ranjiratu jabadda dugan jirtu tan hayyota tenahi ka gatta amari adda filanno mata bat sin jettan kana nuquba yun qaw anaka kiyatti wallahi filanno quba qaw abiyi ahmad oso edana digadi baate moadde jette tokkoma filanno godu rarra gabbate yo lafsatte gari dumate filanno ninjuru wanni bira wanne jechu barba dumal egoya america ra dubbanne diplomatin kuve kana guya mara kuve sinittina sofnu birri nakka jirutu dabate america ngutu mangututti mallaka ta ethiopia ta kankenne debisi amma lera debisi namichi
Ethiopia, Afghanistan, Walinkai, Anthony Blinken. Ya Rabbi kiya. Kana kabutta jalan demina wanna nisi ninjeruf kana fibar. Anthony Blinken, Ethiopia fi Afghanistan in. Biyya meka, biyya sadi mawafuri walitti lela fakai. Kabutta angati baye Amerika nakara jette maal jette maal jette miskina Rabbi. Mucha ingilif andan dene jala demtani. Kabarraen Anthony Blinken, kabarraes afan ingilif fatini. Kabutta ingilif andan da ujolle. Miskina tatani, wani sininfaya nendu bisina. Dubbi badulle ta tu tenu matana furadda girri sa jala deba nu jala tani osontane nu wan duga wan achira posi gonu izanu ma jwa furadda wallahi billahi ka butta mustafa jala demina wallala na kajara kana la mani njuru muhayimi da bunni ummata america ke sa ta e afan ingilif fan dan denne biya to ko ke se gate te silati baratte afan biya to ko barachu kabda ingilif sanu matto afan adunyati jarri kuni ummata deedi deedi akana kana jala demu ro salbatina kanafi Yo barbaachi sa ta'e najala kota. Daka atinin girisa kumata wa jira warri barati. Jara kana jala daka ingilifa kena kana kanuhinu kana. Achirra lala posi kora. Achirra yodan detan abichu ke sani dubada. Sani ingara kani tiwaan kabuta nwa ataka mbehu. Amma Anthony Blinken raka jere. Afghanistan in Ethiopian. Rakko kana gara Afghanistan it ansia biyota sadin kana. Biyya sadi wali inkaye. Afghanistan biyi taka makani si enu ni ka inni arra barresi. Kabutta namo wa mbira barris. Me esafi di barri fama sanin. Ma li jara na umata kana jala dientani. Ufimirina. Isa wani sarra rage fatani sinittimu. Afan Oromo wati indufe. Abichu ilma baga da wa itini jau dage fada. Abichu abaja alala wa itini jau san. Dage fada. Dasi sinjera jecha kanaku. Ina tamakana tanarra rage fada amale. Baka darajari sa angene ningaina kabutta. Ingirifa esafu da kabutta. Esafu da sin. Injeru bar. Zero. Kakana kana wali nabiyin biya bulchu de ummata deedi kabate ma si kabo so na barate girisa kana wali injiratte duga si fi ma biya mat mustafan ingrifa dizi wa ta kambe kunis zero zero wana kana kana jollen bitsigina dam sakiyo duga si nitiman kesattu wana ka ingrifa jabada ofega jara kana lamani ra ofega jarri kullaman ingrifa walash zero batachi Cecah tak kembali kan? Alif cecah jerukan. I am cecah jerukan yang baik kan? Kanafi hakenya guyarra kabutta ni sini hi ke? Wahai Anthony Blinken jelasena, wang kabutta ni sini barre seda kalala. Profesor ringki jibu. Kanafi walala jelade murra beka ni sini aje suan ni sini injen nuf kanafi. Namni wang bene karat kile ti sini ofa bar. Kile. Lain me. Amma sin gammadani Anthony Blinken akana jere American sin rofte jirti American man no American akasi raiti jabesite yundo inni la la me wani ni bar amma kundo gogora mudo gogora miti wana biye mbaresu amari fanata ungili fanata o wani goda ni ndi jiran garu wan motumoni adunya ti wit godan baresan san kabutta fi mustafa jala yode emtan dogogora abju bilashet mustafa le Waitin ni dufe livi warabu da gefada. Afani waitin ni asawu da gefada. Kabu talle dufe abichu ko abba jalala. Jere kitaba maddamari kabate waita Mustafan fa dufe kitaba maddamari sini argisise. Kitaba maddamari kana sini mulisi asawu da gefada. Garu wana kengilifa kana la. Ya, baka daraja njarange ni ningaina ka. Waita jari ingilifa dufani ingilifa dunya sini iku de mansan. Irradesa. Irradesa kutum fada. Wallala bichatu walgaye bichigina kezati. Subhanallah. Hatta naktivisti injara bekan ke senjuru mali sina man to kana singore ko ya duga rabbi titi na gaddi shiftan esa wali kabam tan kanati muhayimi bicha wallala ko namnu man to ko ke senjuru bekan abadan fakenya lala mena mabiyi de garu takatti asandabo walbeite amazu wan takambeitu bilille fudda me malbeiti shurubbe fudda me malbe ingiri fe shurubbe na sayto ko dagetani gafa kana anduna Joe Biden ango kabatu salama ergev to kubaitu. Ingilifa lamanta kabye kaire salama ergev afan ingilifa atin Joe Biden. Shurrubbe. Jara akana akana tu biyabul chude ma badadini. Badadini akunni. Badadini gutu batti wallahi jiritti maan. Ummata wallala bicha bakataka dache. Ummata samudoma. Biyakena ti daga tu manimi. Daga namatu arkana kana chachapse tinin bubutu chami. Sababa teknoloji okonomi irra kakai. Ujolem bitiginna dande degartu jolem kasisani. Daga. Ujole barun sata kankamni. Duda. Duda kana wali mbilti gina de garura. Natafu na waya. So party mdratu daba me. Ndaba duan party kana wali. Party wallala maali tikula ma. Party wallala da ngutami. Party wallala ngutami kilesi geisa. Wallahi herra. Ingilifi kabuta narra falshi hike suni.
Nagadisisi. Mucan Amerika kesa tahu. Wambi aku semua dah gagal dia galgam garam gabe. Facebook arab be abicu ya cuma le. Memali fimbaran ni Amerika jira. Afan Inggris afan baran. Anam abi ya Jerman jira. Afan biya kena katibar badet si barresa katibar badet tina saya tu. Shuf. Giri saya tu nak kena. Pakai ni tuah baranna. Afan ke enam baranna. Afan biya beran baranna. Inggris afan baranna. Umman ni bilsi kena aku ni. Doma marti walgaya kamatan daga. Wan ni jari bekan. Nama arab su. Baka. Foto nama ka geragal tu. Baka. Ani sini dama. Wan ni takat tiri sinur rafa ya dantan. Ujolem bilsi kena. Harra gorsi ke santa wukaba yundum. Wan ni nur rafa ya dantan takat tim mali baitani. Waitanu ti afan inggris fa sini hine sini sirre sini kota posti kora. Sini kala. Falsi sinar karu fa antai. Nujala dia manu egarda ujoleng Amerika jitu thaye biya fe dia tu girisa num disa nama berat. Nujala kau tak hati ni? Tak hebat dah. Afan Inggris fala makabat tani sanuju berdefa mayo berdefa si ninja dan imbeitan. Kan ninja la isi wan ni tak hebat cukup dan ujoleng girisa jala dia bawa la ke Inggris fala nanu rai kada. Garu afan ini waita hasuf tan. Fakanya waita kabut tan lufi afan ini livi rubatu. Tak hebat dah. Rakong kau afan orang mauti nasa Inggris fambeku. Afan Oromoo itu waktu ni asal, wabi cuci waktu ni jadu, tak kefah dah kota, rakku angka busu. Mustafa le aku semua tak kefah dah. Garu waktu jari Inggris Afan Oromoo itu di sini ikan, ayai. Gize masa Girisa jalan lagi, wan Girisa posti kore, wan ini kore. Girisa ambeka, watak kat dasi ni bahasa. Girisa, wan ad dunia ambar resi tu kan kiji bapa posti koru. Malif, Inggris Afan TF, ad dunia wan je tesobun barbanu, nu takal le sobne embe inulle. Lugajir tu lah fahimna. Wan berbanding kalau tidak antenne izin keu izin jeku kuftan salbatan izin injat cun afan ini jenna. Garu wan mautuman Amerika Inggris ambar res. Angkayare himundan do. Ambasador biaya toko wan toko yo beres. Angkayare himundan do. Bilce jenna angkano makayat. Nuradal sampai tani wan kan. Abi jiradal tan. Garu abi in beke tu majalisa. Ini beke tu man. Wai tamautuman toko walinasa wan akana walinasa of nere beres. Mana kabar raya binti ini keiku. Abiy ini ufi saat itu Kenya, ama mautuman Germany kan andur itu dah wali tur. Hello, mumi minister ini wali NASA. Ini katibaya naga ya biyati rati jaya hasil. Kurang kong kamu. Garu isin, wan nam ni berresi posisi kau. Jalan dari tani, falla ujul lehi kun. Nama kena kena tu berada di nace isi saya tani wali kabdani umat amata daga. Daga, awan Inggris fatin, guya kena. Ufnet ini mana murti si gesu yang nanti berresani atau tiket nani? Ujolem bertikinna? Kabatet ini polisi kerani teh polisi nak kaide mana ada gesai cuchu? Lali me jalan resu nanti super. Barum si kanasi payat. Wallalum mana ganasi mita? Berresani Inggris atau kau tiket nani? Gawa guya akana kawam teh serat dia cuchu kabda. Tapi polisi sani gesi tiket nawara kabar resi. Miskin ni Rabbi afan kanam beku me kabatet rakai polisi fida. Polisi nanti cuma ti salah dar kaide garai ada gesai cuchu. Lali me. Barumsi walalum akan aisy mirajra. Barat dah jaran. Nur Arab Saudi agak dibuat barat dah nurah. Nurah agak dibuat ti barum sahudah dah. Nurah agak dibuat barat dah. Nama barat itu biji ufitin lewagoda. Semua daga gotanit agam bica wali wal marat ani jatuh. Daga apa barat? Isi war ribet lagi nada gertan. Daga tu wal dekar. Dagan. Yo dani cap samane wan beram fajar. Dani cap sani acibu ada dakanis seminto gudani tefajar dama. Isi nama matakasi. Kanafi. رب رحمة سنيا قولوا أما أغن انجلفة سنبرا والقود داني كان ركتاني يوم ليفي يوديس تاني ميما أفوان مرت انجلفة زلار قادة چاة الدنيا والين كتويت قراء جرو انجلفاني أكو مغافة شو ربين غرا تويتي كياتي نوردو فايدة فتو وفي تيوتاري ركاتي فوسي قولي تيوتاري فتو وفي فوسي قولي أمر نمني سلا ركو بي يساني ركو أبي جرادوب بتامي إني فتو وفي ركاتي تويت قولي نوردو فايدة ما سي وردوفنا سي فتو كي وردوفنا Kau ini miskin atau miskin? Ma, sini kau nari. Beri nabi iba uno legaru garantane bajir ti. Lugar abby ti. Kau ini miskin abby tu. Malak abasu ni sah ran olle. Wallah latiha ke beri bas. Oso bekat ti beri bas. Malak. Girisa, hai girisa. Girisa ni manu bonsi ta wallah. Manu bonsi ta. Amo wani dubba cu berbandu. Sagantang ke negara serumati damage ra. Thank you girisa, thank you. Wan ni berakat tu baca cuper badu, wae alabat sahir rati, akak semua sida, ayat tu kajaran tu kujira, motum mana no Oromiya, kantiba magala, Abiy Ahmad rakasiha gajalatit, jaran, isin Oromoo,
Isin Oromoo. Caffee Oromiyaati. Kuni marti waan dalagaa jirtan kana sirrimettanii dalagaa jirtammoo? Illikii keessa galtanii girrisaa waliin xiiqii qabattanii waan mala sirri jettanii dalagaa jirtan. Naa himaamee deebima kana. Deebii kana naa deebisaa warri mootummaa biyya bulchaa jirtan. Poolisii Oromiyaa irraa kaasee, poolisii Oromoo ta'ee federaala keessa jirurraa kaasee, liyyuu haylii Oromiyaa irraa kaasee, kantiibaa magaalaa Oromiyaa garaagaraa irra jirutti dabalee, caffee Oromiyaatti dabalee, mootummaa naannoo Oromiyaatti dabalee, Abiyyi Ahmaditti dabalee, aktiivistii maqaa PPtiin biyya bulchaa jiru ilma Oromoo ta'etti dabalee, rakkoo dhamma dalagamaa jiru siidaa xaayitu, alaabaa maragaraa, ka biyya san keessa deemaa jiru kun marti sirriidha waan isin godhaa jirtan kun hundi sirrima. Sirrima godhaa jirtani rabbii jedha. Yoo nurraallee baruu dadhabdan mootummaa naannoo Amhara irraa baradha. Mootummaan naannoo Amhara akka dhufe wayyaanee waggaa 27 nu gabroomsite jedhanii waan wayyaaneen irra keettee hunda ofirraa diigaa jiran. Nuti uummanni Amhara waggaa 150 nu gabroomse. Haga har'aatitti isin gabrummaa san jalaa nu baasuu dhiisi taaftee jala nu deebisuu deemaa jirtan. Dhageeffadha isinitti maala. Nam tokko namarraa barata tokkoo fi isaatirraa waa barata. Isin har'a poolisii qabattanii jirtan. Caffee Oromiyaa qabattanii jirtan. Kantiibaa magaalaa qabattanii jirtan. Liyyuu haylii poolisii qabattanii jirtan. Baay'ee uummanni Oromoo akkam ta'a duuba. Yoo namni gadi ba'ee waan sirrii isin falmu xiyyiiti. Yoo namni gadi ba'ee waan sirrii isin falmu xiyyiiti. Fiddan xaayituu dhaabdan. Achi booda hoo maaltu dhufu? Goobala daacheeti achi booda isallee dhaabdan achi booda maaltu dhufu? Yaa banii aadam. Jarana maaltaatan kana muluu girrisa maantiikii keessa seentanii biyya Oromummaa keessa waa akka taartanii bara. Akka biraatuu dhiisaati. Wallaahi billaahi. Girrisaa waliin xiiqii keessa galtanii Oromummaa keessa waakkachuudhaaf deemaa jirtan. Har'a shimallis abdiisaa xaayituudhaaf siidaa ijaarsisuudhaaf waan tokko tokko dalagaa jira. Kuni maal jechuudha? Ka mililii kuufuu uummanni Oromoo Abiyyi Ahmaditti komii irraa qaba. Siidaa mililii maasaraa jiruu yuu baasii jedhee uummanni morma isin fiddanii ka xaayituu irratti ijaaruu deemtan. Ammallee uummanni Amhara alaabaa isaa qayyaree alaabaa lummuxii mililik jedhee uummanni osoo mormu alaabaan sun alaabaa seera qabee itti hidhanii Oromiyaa mararratti dalagamuudhaaf deemti. Xayyib shimallis abdiisaati maal dalagaa jirta? Caffeen Oromiyaa hoo eeshi xayyib dhiisaa yumee ana? Wanni ummaan amma seenaa biyya san keessatti dalagame wanni Oromoo irratti dalagame sun marti waan sirrii miti. Waa'ee xaayituullee waa'ee alaabaallee qo'ika mee uummanni Amhara kuni maal inni nuun garaagarummaan isaa? Wayyaanee waggaa 27? Amhara qofa gabroonfatte nullee bara walumaan gabroomne waan wayyaanee nurra keette maal jalaa baatan opodii hojii maal jalaa of baaftan uummanni Amhara dhageeffadha isiniif hima waan wayyaanee nurra keette dhagaa siidaa naannoo Amhara Bahar Daar keessatti ijaarame diigan kan wayyaaneen irratti ijaarte buqqisee dammaqaa mokonnoon jechuudha hin barbaannu nu ilaallatu jedhanii har'a ammoo alaabaa deebisanii isaan irra kaa'an alaabaan kunis nu ilaallatu jedhanii jijjiiraa jiran mee mootummaan naannoo Oromiyaa maal goote uummata keeti. Ani barna ajaa'ibee dhugaa rabbiititti akka itti poolisiin cal jedhee nu laalu akka itti caffeen Oromiyaa cal jedhee nu laalu kadiireen bilchiginnaa cal jettee nu laaltu kantiibaa magaalaa cal jedhee nu laalu aktiivistii fi hayyuu ka jedhamu ka mootummaa kana waliin jiru zim xiiqii keessa nuun galtanii wallaahi billaahi Oromiyaa gurguraa jirta. Jarana uummanni Amhara waggaa 27 wayyaaneen gabroomsite waan isiin goote hunda of jalaa dhahee. Bilisummatti deebinaa gabrummatti ammaa achi uummata keenan deebifnu jedhee afaan ba'ee dubbate agaanyoo tashaageera mootummaan naannoo Amhaaraa jechuudha. Shimallis ati maa waan akkanaa nuun goone xayyib ofitti amantummaa qabda ani Oromoodha jettee nu bulchaa jirtaami ani ilma abbaa gadaati ani Oromoodha jettee nu hoogganaa jirtaami xayyib waan kanneen akkamiin laaluuf deemta ishi. Barammoo ani gara kiyyaa barammoo dhiise yuubar ani amma gara kiyyaa dhiise maaliif yoo jettan wanni godhuu dandeenyu jiru gaafa poolisiin Oromiyaa waa mara callisee ilaale. Gaafa caffeen Oromiyaa waa mara callisee ilaale gaafa kantiibaan magaalaa waa mara callisee ilaale ilamee ilaala jiran gaafa bakka maratti ilmaan Oromoo biyya san sochoosaa jirtu waan Oromoo irratti dalagamaa jiru hunda isaan callisanii ilaalan nuti maal godhuu dandeenya. Uummanni biyya keessaa ammoo itti ulfaatee jira uummanni keenya akka danda'u mormataa jira garuu warri aangoorra jirtan of xiinxallaamee dhaabbadhaaf ilaalaa jiran nu waliin xiiqii keessa galtanii. Garan taane deemaa jirtan dhugaa isiniif himuudhaaf waa baay'ee isin argaa jirra milikkata guddaa waa baay'ee nutti argisiiftan hiriira dheengadda uummanni Amhara alaabaa seeraan alaa qabatee ba'e alaabaa lummuxii gaafa san aktiivistii Oromoo ta'ee nama gammachuudhaan ol ba'ee sirba Amhara banatee nutti dhiichisee jira jarri kuni nutti aaruu irraa kaka'e nuu waliin xiiqii keessa galuu irraa kakaatan
Oromumma keessan kakaleessa ittiin nufalmaa turtan Oromoon nu malee hin jiru jettanii kan nama mara mana hidhaatii guurtan laalame waata kan dogoggorina Abiy Ahmad shimallis abdiisa ani Oromoodha Oromoon na caala hin jiru jennaaniin baqqalaa garbaa hiite ani Oromoodha Oromoon na caala hin jiru jennaan Jawaar Mohaammed hiite ani Oromoodha Oromoon na caala hin jiru jennaan Oromoo Jaal Abdii Raggaasaa hiite ani Oromoodha Oromoon na caalu hin jiru jennaan Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hiite garuu Oromoodha waa hojjechuudha qabda Jawaar Mohaammed hiite Oromoo dhaati. Oromoo bu'aa buusi ka ta'i. Nullaaliin akkanumatti jette. Ani Oromoodha jette. Oromoo waan Oromoo bu'aa bu'u qabu dalagiif. Maal Oromummaa kee himachuu? Ummanni Amaaraa barqunna garii dhummata isaatiitti argisiisaa jira. Ati wayita ummata kana mara mana hidhaatii guurtu nama 1340 ka akka Jaal Abdii Raggaasaa, ka akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, ka akka Jawaar Mohaammed, ka akka Baqqalaa Garbaa, ka akka Hamzaa Booranaa nama maqaalaa akkasii fixuu hin dandeenye. Gaafa hiitu san anu Oromoodha. Eenyu olittuu Oromoodha waan Oromoon barbaadu godha. Abiy irraa kaasee atis ofitti amantanii kana gootan. Xayyi barra gaafa fiddanii xaayituu fiddan. Sinii galee gaafa xaayituu fiddanii fiddan. Gaafa alaabaa fiddanii dura keettan. Shuuf kana maran isintu dalagaa jira. Jawaarii miti. Baqqalaa miti. Hamzaa Booranaatii miti. Koloneel Gammachuu Ayyaanaatii miti. Jaal Abdii Raggaasaatii miti. Oromoo yoo taatan Oromoodha waa hojjedha. Isintu nu falmaa jira nuti Oromoodha ilmaan abbaa gadaati Oromoo keenya mataa ol qabna jettanii mataa onnu qabachiisaa ta'i. Kanaaf rakkoon keessa af daagati yallam jedhama. Shuuf afaan gaara hin qabu ani ebaluun caalaan ebaluu gadii nama gooti ani akka ebaluu ta'an morma nama jallisaa jira. Isinarraa cimaa jennaan nu hiitan. Nutu biyya bulcha jennaan nu hiitan nuti Oromoodha jennaan nu hiitan osoo isin maqaa Oromooti nuyi duubaattanii namni nu hiidhu hin jiru. Osoo isin dabarsitanii xilaa taanu kennuu baattanii xilaanni dhufee nuti kun jiru. Kanaafi jarana waa baay'ee balleessuu deemaa jirtanii waa baay'ee seenaa gurraacha galmeessuu deemaa jirtanii akkuma Abiyyiin jedhe badhaadhiin inni kufa garuu seenaan inni dalagee galmaa'ee kuta. Waggaa fedhes haa ta'u Abiyyiin. Seenaa miliilika waggaa 150 irraa dubbachuu jirra bara. Abiyyiinis yoo guddate waggaa 10 bulcha. Yookaan 15 bulcha. Yookaan 20 bulcha. Yookaan waggaa takka bulcha. Yookaan ammarraa kaasee aangoo gadhiisuu danda'a. I don't know. Rabbitu beeka san. Waliigalatti seenaa gurraacha Oromoo irratti galmeessuu deemaa jirtan. Ani barbaada akka isin dhaama. Abboon Hudhiisaa Girrisaa uummata Amaaraa laalaa jara waliin xiiqii keessa seenaa hojjedha Oromoodhaaf. Tana isin dhaamaan. Girrisaa itti dhiisa waan amaarri saba isaatii godhaa jiru laala isinillee saba keessanii godha. Meetanuma godhaa bilchiginna waan biraa dhiisa ananna dhiisa waan fedhe haasawu waan fedhe haa dubbadhu. Nutti dhiisaayyu isinummaan akka uummanni amaaraa saba isaatii bu'aa buusaa jirutti nutis uummata Oromootii bu'aa buusuu qabneedha dalagaa bu'aa buusaa Oromoodha. Shuuf waan Oromoon barbaadu gaafa isin gootan Jawaaris waan biraan barbaadu. Baqqalaanis waan biraan barbaadu. Hamzaanis waan biraan barbaadu. Garuu Oromoon otoo isin waan hanga nagaa irratti dalaydan akkana cal'isee isin laalee ani waan godhu hin jiru. Kanaaf baay'ee itti gadda dhaabbadhaaf laa nutti naqqisiin abboo Na'iima Abdalla. Anchi dhaqi gara Bangaalii kee jala ciisi. Bangaalii irraa ijaazaa isin buufanne moo baalage. Dubartii waan akkana natti ergitu. Dubartii taate deemachi Bangaalii bira dhaqi wajji footoo ka'i. Maal goota Profeesala jala. Dhaqi achi. Paakistaanii wayii ijaazaa buufadhu. Wajjiin fataa jedhi maal gootana bira najisa. Hamba Bangaaliiti barta waan aan jettu tunni hambaan Bangaalii ajjala deemtanii keessattuu shamarran ajjala deemtee natti waa darbitu dhaqi Bangaalii jala gangaladhu namummaa maal qabdaa naan waa jetta wasakka. Baalagee wayiidha. Kana waan isiniin jechuu barbaadu kanaafi kanuma dhugaan waan naan jechuu barbaadu. Mootummaan naannoo Oromiyaa girrisaa ofirraa dhiisi sigalee uummata amaaraa saba isaatii godhaa jiru kana laalii mootummaa saba amaaraa saba isaatii bu'aa buusaa jiru kana laalii atis saba keetii bu'aa buusi yoo kanan taane shimallis mootummaa naannoo Oromiyaa garaa qofa fuuldura baatee deema. Obbo Taayyee danda'aa ajajaa maalii biiroo maalii waliigala maalii Oromiyaa garaa baasee inillee. Garaa baasee bara Taayyee subhaanallaa akka cammaree gartanii Taayyeen danda'a gaafa guyyoo waariyoo intarvii godhu isaan yaadattu gaafa guyyoon akkana quba jetti qabee yes or no maal jechuu gaafa Taayyeen jedhi beektu yes or no maal jechuu
gaafa san taayyee hin danda'a wallaahi billaahi silkii kiyya kana fakkaata shuuf akkanuma jira gurraacha wayiidha har'a barama taayyeen bifa qayyarratee bara taayyee danda'a laalaam akka inni jiroom waa'ee sabaa itti dhiise waa'ee qabsoo itti dhiise nyaatee dhuguu maal qax garaan isaa xibsiidhaan guutame wiiskii chat itti godha ka angaasatu jalatti kaddamaa yaa akii namichi silkii kana fakkaatu sun amma nama biraa fakkaata jara kanatu har'a jijjiirama qaama ofii qofa fidaa jirti obboleewwan qaama isaanii qofaan jijjiiramaa jiran malee oromoo jijjiiruu deemaa jiran ani garuu kanan ajaa'iba akkuma bifa keetiin jijjiiramte taayyee danda'a ummata oromoo illee jijjiiri shimallis abdiisaa akkuma garaa keetiin jijjiiramte oromoos jijjiiri yoo garama keessan qofa jijjiirtan bu'aa isiniin qabu dhugaa isinitti waan bu'aa isiniin qabu kanuma wanti isiniin jechuu barbaanne kana waliigalatti baay'ee isinitti gaddaan. Anam ummatatti gadduu dhiisee bar wallaahi ummanni rakkoo takka illee hin qabdan ummata oromoo ummanni oromoo kabajaa guddaa isiniif qaba isiniin boona namni isinillee salphisee nullee salphisee warra aangoo qabu xaqlaayi ministerii irraa kaasee mootummaa naannoo oromiyaatti dabalee kantiibaa magaalaa oromiyaa keessa guutuu walitti dabalee bulchaa qabaleetitti kaasee haga federaalaatitti warra jiru poolisii oromiyaa dabalatee. Liyyuu haalli Oromiyaa dabalatee ilmaan Oromoo paarlaamaa yookaan federaala keessa jirtu dabalatee jara kanatu Oromoo mataa cabse malee Oromoon isiniin boonna har'allee. Yoo har'a nam tokko namni aangoo qabu lakki saba kanarratti waan akkanaan dalaynu lakki saba kanarratti rakkoo akkanaan goonu jedhan nuti har'a biyya bulchaa jirra ummata girrisaa feesbuukarraan laallu girrisaa feesbuukarraa iyyuun laallu nuti Oromoodhaaf maal godhaa jirra jettanii yoo isin ofin madaallee nuti wanni goonu hin jiru ummannis ammoo wanni godhu hin jiru. Isinii galee kanaaf jiran saba kanaa waan tokko godhaa deema waan tokko godhaa ufuma keessanii dhaabbadhaaf laala dhugaa isinitti gaddeeyidha ndee ummata akkamii komanna gisee bakka kamitti yoo manni keenna dhugaan kana jirti bakka kana jirti yoo qawwee maan jala dhaabatan dhugaan bakka kana jirti bakka kana yoo kilaashi maan jala dhaabatan jarri kun oromoo dhaufi oromoo waan barbaadu san argachuu qaba adara warri biyya bulchaa jirtan. Itti yaadame girrisaa itti dhiisa yoo barbaadan filkii keessan mataa gachuufadhaa feesbuuka ofirraa biloggoodha akkasitti nu argitan sinii gala silkii keenya jala deemtanii waan nu haasofnu dhageeffattanii ummata keenya irratti rakkoo dalagaa jirtanii jechuudha feesbuuka ofirraa biloggii godhaa feesbuuka keessan dileetu gootanii ayinfaq tiivii qofaan dubbachuu dandeessa waan anaasofnu dhageeffatiin ana jala deemtanii maaliif biyya bulchaa jirtan waan ta'eef. Har'a bar nu miidhaa jirtan wallaahi osoo hin beekne nu miidhaa jirtan warri biyya bulchaa jirtan ummanni amaaraa deemee milkii keessa galuudhaaf deema bakka kaleessaatiif deebi'aa jira ummanni kun waan Tigireen irra gati keetti hunda of jalaa baasee dhahee gabrummaa jalatti amma booda ummata keenan deebifnu jedha afaan guuttatee bar meelaalee asimmaa akkas nuun hin jenne reeffi isin hin da'uma waan akkasii dhiistanii amma Itoophiyaa ni bilisoomsinaa deebitanii bar Itoophiyaa ni bilisoomsinaa akkami Itoophiyaa bilisoomsitan jalqaba. Ummata keessan bilisoomsa achi booda waa'ee Itoophiyaatti tara. Podiyo hin jarjarinaa xiqqoo Itoophiyaa bilisoomsuun hin geenye awwaala of bilisoomsa awwaala saba kee bilisoomsi gaafii ummanni si gaafate deebisi achi booda Itoophiyaanitti aanti aangoo isin torka qaba bara itti fayyadamuu wallaaltan malee. Sammuu rabbi isinii kenne maal goonare baay'ee nu yaaddeessitaniirta dhugaa rabbii baay'ee nu yaaddeessitan ummanni amaaraa isin caale waa baay'een isin caalee argame. Mootummaan naannoo Amhara jechuudha. Poolisiin naannoo Amhara hundi isaanii nuti amma namni nu miidhaa jiru poolisii Oromiyaati. Kantiibaa magaalota Oromiyaati. Bulchitoota gandaati. Qondaaltota mootummaa naannoo Oromiyaati. Ajajaa Oromiyaa walaanaa poolisiiti. Akkasuma federaala keessa jiru ilmaan Oromooti. Caffee Oromiyaati. Namni Oromiyaa cabse jara kana. Ummanni ammoo kanarraa bilisa. Ummanni Oromoo kana mara keessa iyyuu hin jiru. Jaalatee osoo hin taane dirqamaan hidhaaf ajjechaadhaan cal'isiisan. Garuu isin warri aangoorra jirtan hundi keessan caffee Oromiyaa dabalatee muummee ministeera Abiyyi Ahmad irraa kaasee shimallis Abdiisaa dabalatee kantiibaa magaalota Oromiyaa hunda keessa jiru dabalatee gandaaf gooxiif qabalee irratti dabalatee seenaan isin gaafata beekaa waan Oromoon keessatti galuuf deemaa jiru kan. Rakkoo cimaa keessa Oromoo galchuuf deemaa jirtu adara maaloo jaran feesbuuka jala deemtanii nu ilaalina
mootummaa naannoo Oromii Amaaraa saba isaatii maal godhaa jira? Alaabaa kan bilisa baasaa jira. Siidaa meeqa naannoo isaa keessaa diige? Siidaa galeessa mootummaan Tigraay irra ijaare meeqa barbadeesse? Isin mee maal fa'aa balleessitan? Alaabaa siidaa meeqa kana guutuu uummanni Amaaraa ofirraa diige? Gabrummaa jalatti uummata keenya deebisnu jedhanii afaan ba'an. Har'a ka biyya bulchaa jiru addunyaan Oromoodha jetti. Maa Oromoodhaa waan goonees? Wallaa baay'ee nama gaddisiifatu. Baay'ee itti gadda. Amma gara keessaa uummata Oromoo galanni isaanii hin badini. Uummata komachuun hin barbaachisu. Wallaahi uummata komatina. Xiqqaa guddaan keessan uummata komatina. Warra aangoorra jiru poolisiillee dabalatee, caffee Oromiyaa dabalatee, federaala keessa warra jiru dabalatee, kantiibaa magaalaa Finfinnee irraa kaasee Adaamaa Amaarree Oromiyaa keessa bulchaa gandaa. Wanni marti jara kana namni uummata keenya cimu godhee akka nama mataa keessa gadhahee akka fedhanitti alaabaa fedhanitti maranii alaabaa fedhanitti godhanii lafa fedhan irraa fuudhanii abbaa fedhanii kennaa akkasitti namni nu godhuuf nu deemaa jiru warra aangoo harka qabu akkam goonee uummata koban. Kanaaf maaloo rabbiin nuuf isinaa beeksisu warra feesbuukaatiin illikii keessa seentanii warra feesbuukarraa bu'aa isiniin jedhuuf jecha xiiqii keessa seentanii seenaa gurraacha galmeessaa jirtan Oromiyaa irratti. Akkuma jettan san Oromoo waggaa kumatti. Akka hin deebiin caccabsitanii ofiillee cabuuf deemaa jirtan jechuudha. Wanni isin milkooytan takka hin jiru beeka. Ashkara taatanii ergamuudha carraan keessan. Dhugaa isiniif hima. Isinis ashkarummaa kaleessa Oromoon itti wareegamee lafee Oromoo itti cabsinee qeerroo itti cabsinee wareegama itti kafallee itti isin baafne san har'as deebitanii akka amaarri isin ergatu ta'uudhaaf deemaa jirtan jechuudha. Carraan isin eeggatu amma carraa ammallee laakinnaa talalaakii jedhan sanitti talalaakii ta'uudhaaf deemtu jechuudha. Laakii osoo hin ta'in talalaakii taatanii. Kootu siin jedhanii bakka akkasii dhaqii, bakka akkasii dhaqii, bakka akkasii dhaqii sadarkaa sanii deebi'uudhaaf deemaa jirtu obbo Dhiyoo. Yaadaana dammaqaa. Dammaqaa jiran. Dammaqaa. Homaa miti. Jiruun addunyaa homaa miti. Saba keessanii waan gaarii dalagaa deemaa. Nutu jabaa jennaanii warra jabaa hiitanii. Nutu beekaa jennaan warra beekaa hiitanii. Nutu akkasii jennaan warra cimaa hiitanii. Bakka jara sanii bu'aatii Oromoodhaa bu'aa buusa. Sini galee yookaan jawaarri dhuunkeessan maali faayidaan? Yookaan bakka laayiduun keessan maali faayidaan? Eega jawaar hiitanii waan jawaar Oromoodha godhuuf ka'e san godhuufi qabda. Hagganumaa barsiidha dubbi. Eega bakka baqqalaa buutanii waan baqqalaan Oromoodha godhu san godhuufi qabdan. Biqaati yallaa'umge. Tana silaa dhiira jechuudha akkasii barra. Sini gale nam tokko ani eennu gadi jedhee wayita nama hidhu waan namni sun godhe san godhee argisiisuudha qaba ture. Obbo Dhiyoo ati hin jirtu. Dhugaasiif himaa. Jawaar kaleessa waa baay'ee Oromoodhaaf dalage. Jawaariin hiitanii isinis Oromoodhaan waa dalagaa nutti argisiisa. Gaafa san ilmoon namaa marti isin jala yaati. Gaafa san namni isin faarsa. Bakka waa takka Oromoodhaan goonetti ani wanni isinii shakkaa jiru maali beektanii obbo Dhiyoo? Viidiyoo kanallee seenaaf haa ta'u. Wanni ani isinii shakkaa jiru maali beektanii? Wallaahi deebitanii akkuma kaleessa juntaa wayyaane isin ergataa ture waan uummanni Amaaraa isin cabsee isin ergatu natti fakkaataa jira. Oromoon yeroo isin biyya bulchitanillee uumaa irraa arganne milkoofne waan ta'eef. Cagasa nuti gizee maraa gabrummaa jala jirra. Sa'aatii isin ilmaan Oromoo aangoo argattan kanatti Oromoon silaa bilisummaan jiraachuu qaba ture. Mataa ol qabatee waan barbaade gaafiin isaa deebi'uufii qaba ture. Garuu gaafiin Oromoo guyyaa deebi'u rabbitu beekaa isinummaan mataa keessanii ergama kaleessaa jalatti deebi'uudhaaf deemtan natti fakkaatan. Yeroo gabaabduu keessatti waan uummanni Amaaraa kun isin cabsee akkuma wayyaanee kaleessaa san akkuma abbaa isaayyee san. Tamasgeen xurunee fi taagannoo ashaagar dammaqaa makoonnoon kuni gurra isin micciiranii isin ergatan natti fakkaata. Waan akkanaa argaa jira. Manaa baan amma waan akkanaa arguu jammaree jira. Maalii fi ilaalcha isin ittiin deemaa jirtantu waan akkasii sanuu keessaa qaba. Waliigalatti mee akira bitsiginnaa inuma agarra. Waa baay'ee nurra dalagaa jirtanii hin beeknu kaayyoo rabbummaan nu dhaqqabe malee waan badda dalagamaa jira. Haganuma isiniin jechuu barbaade. Ergaan kiyya qaarraa kana uummanni keenya jabaadhaa ijoollee yemanii keessa jiran warra miidhame qarqaarsaa akka bira dhaabannu isiniin jechuu barbaadaa ijoolleen biyya jarman jirtan asumaan gurra isin haabuutu kanuma jiran wanni ani isin dabarsuu barbaadu kana irra caalatti ergaan kiyya qaarraa mootummaadhaaf jabaadhaa feesbuuka kiyya laaltanii feesbuuka falmataa laaltanii feesbuuka kadiiroo laaltanii feesbuuka ilmaan Oromoo laaltanii aartanii Oromoo miidhina. Nu warra biyya alaatii waan fedhe isiniin jedhu laaltanii uummata Oromootitti hin taphatina.
Senegal, Jordan Desan, Arabanusin Arabsinugadi Likimsa, Dikesa Nusin Dikesa Nugalikimsa,